ammastiif sochii adda addaa godhaa jirtullee. Sochii adda addaa godhaa jirtulleen sochii warra akka itti fuftu ka gaafatame. Daawwattoota keenya jalatamoo fi kabajamoo odeeffannoo kenna ka isin biraan gayaa jirru ka ganama kana akkuma itti fufnettu jira. Dhimma hidhamtoota siyaasaa biraa deemne ammoo dhimma biraa ka isin biraan gahuu barbaadnu keessa paartiin KFO filannoo bara 2021 marsaa 6ffaa fi Itoophiyaan qopheessuu barbaaddu. Akka keessattuu hin hirmaanne hoogganaan dhaaba kana kalee Deutsche Welle qophii afaan Amaaraatti dubbachuu gabaasne turre. Hoogganaan dhaaba kana yookaan ammoo barreessaa dhaaba kana ka ta'e Deutsche Welletti akka gabaasetti paartiin KFO sadarkaa hojii raawwachiisuutiin walgahee filannoo bara 2021 gubbaattu hin hirmaadhu akka jedhee kadhagame. Dhimma kanaaf ammoo hoogganaan Biltsiginnaa Oromiyaa keessa tokko kan ta'e dubbii himaanii Biltsiginnaa Oromiyaa obbo Taayyee Danda'aa balaaleffachuu isaa karaa miidiyaatiin ibsa baasanii addeessa jira. Taayyee Danda'aa akka jedhutti miidiyaa wahii irrattu hasaasa tokkottu dhagahame jechuudhaan ka jalqabu KFO'n sababa lama filannoo keessa bahuu fi dhiyeesse jechuudhaan dubbata. Sababni jalqabaa KFO'n dhiyeesse hidhamuu miseensota KFO jechuudhaan ka ibse Taayyeen Oromiyaa keessatti namni 8,000 oli hokkara jecha Hacaaluu Hundeessaa duubaan dhalate walitti qabatee akka hidhame biyyattuu yaadata jechuudhaan yaadisa itti fufa. Taayyeen kanaan walitti qabatee namni hidhame 80,000 keessaa 5,000 oli gadhiifame yeroo ammaan tana namoota 3,000 hin caalle qofattu himatame seeraa dura dhaabbachaa jira jechuudhaan ka ibsu. Nama sun keessa harki 1,000 oli hooggansa mootummaa akka ta'ellee Taayyeen addeessee jira. Paartiin KFO namatti narra hidhame eegi jedhu warri KFO ka hidhame ka mootummaatiin akka waliin akeekne dubbata. Paartiin KFO kun namatti narra hidhame haa jedhu malee warri hidhame maqaan isaanii meenuu fida eegi jedhan waan dubbatu hin qabu jechuudhaan sababni KFO'n dhiyeessee hooggansi keenya hidhaa jira waajirri keenya cufaa ka jedhu kana obbo Taayyee Danda'aa fudhatama dhabsiisuu isaati akka barreessanii ka dubbatu. Karaa biraatiin ammoo Taayyeen sababi lammaffaan KFO'n dhiyeessee mariin biyyaalessaatii fi mariin hunda hammatu ka geggeeffamu jettu dubbii waraabessaatiin wal fakkaata jechuudhaan mammaaksa waraabessaa itti mammaakee jira. Kan lamaaniin sababni KFO'n filannoo barkanaa keessa hafuu fi dhiyeessee fudhatamaa miti jechuun Taayyee barreeffamee jira. Jechi Taayyee kun yeroo hedduutti akka jecha Biltsiginnaa yookaan ammoo mootummaa Oromiyaatti yoo fudhatamu yoo ta'u, Taayyeen yeroo gari nama dhuunfaa piroopagaandistii waan fedhe waan yaada dubbadhootu san osoo waan ta'eef mootummaa miti jecha kiyya akka mootummaatti hin fudhatina jira. Taayyeen waliigalatti waajiraaleen dhaabbilee Oromoo ka cufamanii fi miseensotaa fi deeggartoota 10,000 oli ka Oromiyaa keessattuu hidhaa irra jiru. Ka yeroo tokkotti Biltsiginnaan Oromiyaa 100,000 hidhaa irra jira jettee icciitiin dubbatti jechuudhaan dippiloomatiin mootummaa isaanii ka duraanii Dr. Biraanee Masqal Abbabee dubbate san hunda xiyyeeffannoo keessa waan galchee hin fakkaatu. Taayyeen yeroo ammaan tana dirree siyaasaa Itoophiyaa kan naannoo Oromiyaa keessa paartileen Oromoo cuftinuyyuu baate warri Izeematii fi Aabinii fi akkasumas Baaldaraasii fi Biltsiginnaa wal dorgomaa jiraachuu waan dubbatu yookaan hubatu hin fakkaatu. Taayyeen uummatii Oromoo waan Biltsiginnaa guutumaa guututtu deeggaree fi paartileen falmitootaa jedhaman yaada waan hin qabnee fi Biltsiginnaa deeggarsiisa arganii sodaachuudhaan hidhaa keessa filannoo keessaa bahanii jechuu isaallee kanaan dura gabaasne turre. Taayyeen paartii KFO kanaan durattu paartii KFO kanaanii paartii maxxannee Hiwwahaatii jechuudhaan balaaleffachuu isaallee gabaasne turre. Hiwwahaati waan filannoo keessaa bahee fi Hiwwahaat filannootu deebi'u malee an filannootu hin hirmaadhu jechuudhaan KFO'n filannoo keessaa of baasuu fi deemechuudhaan torbaanota lamaan durattu Taayyeen barreessee jira. Yoo Hiwwahaati araara wajjin hin goone
nu nyaata laganna jalqabne hin dhaabnu nyaata laganne jechuudhaani hidhamtoonni siyaasalleen lagannaan nyaataa warra kunini abbaan warra Hiwaat waan mo'ameef jechuudhaani Taayyeen jechuun warra kanaan dura jechuun Hiwaat irratti qabsaa'aa turanii ka qabsoo Jawaar Mohammadii faatii fi Kafaawootiin OPDOnis bilisoomee Taayyeenis mana hidhaati bahee hooggana ta'e dagachuudhaani warra kan jechuun yeroo baay'ee maxxanni Hiwaatii godhee dhiyeessuu fi akka inni hubatu yeroo hedduu kan dubbatamaa jiru haala gos kanaatiin filannoo bara 2021 marsaa jahaffaa filannoo Itoophiyaan gootu itti deemuttu jira. Filannoo marsaa jahaffaa kana paartileen Oromoo hedduun isaanii keessaa bahanii akka jiranii kadhagamu ABO fi KFO'n keessaa bahanii jiranii hagammaa kaadhimamtoota filannoo kana tokkollee akka hin galmeeffatinu ka dubbatamu filannoo marsaa jahaffaa ka Itoophiyaan gaggeessitu Abiy Ahmed filannoo ajaa'ibaatii fi dinqisiisaa ka gulantaa addunyaatii fi biyyaalessaa eegate filannoo bilisaatii fi walaba godhuu deemnaa filannoo Itoophiyaa ka akkaan eegamu kana rakkoo tokko malee qopheessuu fi filannoo kanaanii yoo mo'anne sagantaa jalqabne itti fufsiisuu fi yoo mo'atamne ammoo warra nu mo'ate dhuunganne aangoo dabarsuu fi qophoofnee jirra jechuu isaa kanaan dura gabaasne turre. Haa ta'uuti malee filannoo dorgommii ajaa'ibaa keessatti godhama Abiy Ahmed jedhe ka gulantaa addunyaatii fi biyyaalessatti ulaagalee filannoo bilisaatiif walaba eegaa inni jedhe hagamma paartileen 11 qoftinu akka kaadhimamtoota isaanii galmeeffatanii ka dubbatamaa jiru. Biltsiginnaan Oromiyaa ka Oromiyaa keessatti dorgommii malee bakka hedduutti mo'achuu dandayaa jedhamu hagamma deeggartoota isaatii fi kaadhimamtoota isaa ka filannoo qopheeffatee dorgomaa akka hin jirre kadhagamaa jiru. Karaa biraatiin ammoo duulii na filadhaa ka Biltsiginnaa Oromiyaatii fi Amaaraatii fi akkasumas duulii Abiniitii fi Izeemaatii fi Baaldaraasii Finfinneef naannoo Oromiyaatii fi Amaaraa keessatti itti fufee jira. Naannoon Oromiyaa hoggansa jechuun hayyoota Oromoo ka jedhamu ka paartilee siyaasaa Oromoo walitti fidu yoo digdee yoo taatu naannoon Amaaraa ammoo hoggansii falmitootatii fi hayyoota warra walitti dhufee filannoo kan gubbaa Izeemaa fi Abinii fi Biltsiginnaan Amaaraa aangoo waliin qoodachuuf filannoo irratti akka waliin dhabne yookaan ammoo hokkoraa filannoo hambisuu fi akka walii galan gabaasuun kennallee ni yaadatama. Paartileen Biltsiginnaa Izeemaatii fi dhiifama Baaldaraasii fi Izeemaatii fi paartiin Abin magaalota Oromiyaa keessatti dorgomuu barbaannaa dorgomni uummata Amaaraa bakka buuna jedhanillee hagamma deeggartoota warra waan galmeeffachaa jiranii hin fakkaatanii kaadhimamtoota warra jechuu kiyya waan galmeeffachaa jiranii akka hin fakkaanne ka dubbatamaa jiru. Keessattuu hoogganaa fi miseensi dorgomaa filannoo Izeemaa magaalaa Bishooftuu keessatti eegee ajjeefameen dubattu Izeemaan Oromiyaa keessattuu filannoo keessatti hirmaachuu fi fedhiin inni qabu xiqqaachaa jiraachuutu dhagahamee jira. Izeemaan yeroo hoogganaa fi kaadhimamaa warra filannoo ka'e Bishooftuu ajjeefame sanii isa ajjeestan malee yaadi Izeemaa hin du'u. Itoophiyaanis yaada kanaan bulu deemti biyya kana gara zeegaa poolitikaa geessina jechuudhaani hooggantoota dhaabaa kana keessa kan ta'e tokkini obbo Andu'aalem Arraagee dubbachuu gabaasuun kennanii yaadatama. Daawwattoota kan jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoo kan bira baanee amma odeeffannoo gad hafanii ka biraattu dabarra. Mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti yakka waraana inni raawwate qaamii bilisa tahe qorachuu qaba jechuudhaani dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gaafatee jira. Dhaabbanni yookaan ammoo komishiniin mirgoota ilmaan namaa ka mootummoota gamtoomanii akka jedhetti naannoo Tigraay keessatti badiileen gurguddooni dhaqqabdee jirti. Yakki waraana raawwachuu hin oolle yakka waraana shakkamee badii waraanii Itoophiyaatii fi Eertiraa naannoo kan keessattuu dhaqqabse qorachuu fi mootummaan Itoophiyaa qorattoota mootummoota gamtoomaniitii fi bilisaatii fi walabaatii fi akka hayyama kennu hooggantuun mootummoota gamtoomanii Michelle Bachelet gaafattee jirti. Michelle Bachelet akka jettutti mootummaan Itoophiyaa wanti Tigraay keessatti odeeffamaa jiru gabaasii adda addaa ka dhufaa jiru keessattuu gabaasii duguuggaa sanyiitii fi yakka waraanaati
ajjeechaa fi akkasumas gudeeddii dubartootaa fi qabeenyi manca'u waraana Itoophiyaatii fi Eertiraatittuu waan kana godhamee jedhamee shakkamee kunini yakki gurguddaan naannoo kanatti dhalachuu fi akeekaa kan kennu kaa jette yoo taatu rakkoo gos kanaa ka dhalatte kana odoo hin adabamne darbuu hin qabdu warri waan kana godhe adabamuu qaba warri miidhaan gos kana irratti dhaqqabe dhugaa fi haqa argachuu qaba jechuun isheelleen dhagahame jira. Naannoo Tigraay keessatti seerii addunyaa akka malee cabaa seerii addunyaa cabuu qofa osoo hin taane yakkii duguuggaa sanyiitii fi waraanalleen naannoo kan keessatti dhalachuu danda'a jechuudhaan yakka namooma irratti raawwatame ka qaamni adda addaa gabaasaa jiru kanaa fi xiyyeeffannaa kennuudhaan hawaasii addunyaatii fi mootummootii gamtoomanii dhimma kana warra qoratu gara naannoo Tigraayittuu geessuu akka barbaachisu ka dubbatamaa jiru. Yakka kana qaamii raawwate jedhame keessa waraana Abiy Ahmedii, waraana Eertiraatii fi milishoota naannoo Amaaraa ta'uu akka danda'anii koomishiniin mirgoota ilmaan namaa kan mootummoota gamtoomanii Michelle Bachelet dubbattee jirti. Michelle Bachelet yakki ammaan raawwatame duguuggaa sanyii yookaan ammoo yakka waraan keessattuu raawwatame gudeeddii dubartii ka daangaa hin qabne saamicha ajjeechaa fi ajjeechaa uummata Tigraay qofa osoo hin taane baqattoota Eertiraa ka Tigraay keessa jiran irralleettu dhaqqabee jechuudhaanii ibsa ishii kennu maddii oduu Reuters gabaasee jira. Reuters kanaan walitti qabatee waajirri Michelle Bachelet ajjeechaan Haacaaluu Hundeessaa eegii Oromiyaa keessattuu dhalateen duubattuu hokkaraa fi ajjeechaa fi balaa gurguddoo Oromiyaa keessattuu dhaqqabe mootummoonni gamtoomanii akka qoratu yookaan ammoo qaamni walabaatii fi bilisa ka addunyaa akka qoratu yaada mootummaa Itoophiyaafillee dhiyeessitu mootummaan Itoophiyaa mataan isaayyuu qormaata walabaa fi bilisaa sadarkaa addunyaatti fi biyya keessa eeggate anattuu godha jechuudhaanii qormaata kana akka didatee ka gabaafame mootummaan Itoophiyaa hoggansa falmitoota Oromootii fi hayyoota adda addaa yeroo ammaan tana ajjeecha Haacaaluutiin walitti qabatee mana hidhaattuu naqee isantu waan kana godhe jedhee yoo maqaa balleessu taate warra ajjeecha Haacaaluu wajjin walitti qabatee Haacaaluu ijjeessan jedhee yookaan ajjeesisan jedhee hidhee kan akka Laamrote Kamaalitii fi nama bira lama mootummaan Itoophiyaa mani murtii isa bilisaanii gadhiisu gaafachuun kenna ni yaadatama. Dubartoonni 136 olii gudeedamanii jiranii Tigraay keessatti ka maqaa warraatii fi teessoon warraa beekamu ummati 700 olii Tigraay keessatti magaalaa Aksuumittuu ijjeefamee jira akka gabaasa AFP fi AP fi CNN'tiin ammoo Maariyaam Dangalaat magaalaa jedhamtu kan Maqaleerraa 100 fagaattuu keessatti namni 100 olii ijjeefamee jira. Yakki kun cuftuun akka qabatamaa tahe waan taateef mootummaan Itoophiyaa akka hawaasii addunyaa dhimma kan seenee qorate yakkamtoota hidhaa fi dhiyeessu godhuu qaba jechuudhaanii koomishineerittiin mirgoota ilmaan namaa kan mootummoota gamtoomanii gaafattee jirti. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo mootummoota gamtoomanitti caffeen nageenya kan mootummoota gamtoomanii dhimma Itoophiyaa hardhaa wal mari'achuu akka deemu kan gabaafame jiru. Caffeen nageenya hardhaa bitootessa 4 bara 2021 haala waraanaa kan naannoo Tigraay keessatti geggeeffamaa jiru. Keessattuu haala gargaarsa namoomaa ittiin dhiyeessuu danda'amuu fi mootummaan Itoophiyaa gargaarsa namoomaa walitti qabatee daangaa dhaabbilee gargaarsa namoomaatii fi pirees addunyaa irrattu godhe kana akka banu ka gaafatu jedhamee dubbatamaa jira. Mariin hardhaa caffee nageenya mootummoota gamtoomanitti geggeeffamu kunni murteelee jajjaboo dabarsuullee akka deemu kan yaadamu. Marii kana duuba mootummaan Ameerikaa akka jiru ambaasaaddarri Ameerikaa kan mootummoota gamtoomanii 7 kana dubbachuutu addeeffamaa jira. Kanaan alalleetti biyyoonni gamtaa Awurooppaa kan akka Faransaaytii fi Jarmen, Ayerland akkasumas sagaleedhaan kuffisu mirga kan qabdu Ingilizilleen duuba akka jirtu kadha gama jiru. Dhimma gargaarsa namoomaatii fi akkasumas gargaarsa namoomaatii fi beelaa Tigraay keessattuu dhalate kana mootummaan Chaayinaatii fi Raashiyaalleen deeggaruu akka danda'anii kan dubbatamaa jiru.
mootummaan Itoophiyaa Tigraahii keessatti waraana bal'aa banee waraana Eertiraa achittuu akka bobba'an godhee miidhaa gurguddoo uummata nagayaa irrattuu dhaqqabsee jira. Gudeeddan dubartoota akka malee babal'aadhaa beelaa akka meeshaa waraanattuu fayyadamaa himatii jedhamu bal'innaanii mootummaa kanarrattuu dhiyaachaa akka jiru kadhagama jiru. Mariini mootummaa Itoophiyaa ka caffee mootummoota gamtoomanii yookaan ammoo caffee nageenya mootummoota gamtoomanittu gaggeeffamu kunini marsa lammaffaa fi akka ta'e ka dubbatamaa jiru. Marsa jalqaba ji'a tokkoon dura yoo gaggeeffame yoo ta'u yeroo sanitti mootummaan Itoophiyaa gargaarsa namoomaatii fi balbala akka banu caffeeni nageenya mootummoota gamtoomanii ka gaafate. Murtiin ammaan tana caffee nageenya birattu deemaa jirtu kunini kaasuni caala akka cimaa tahuu danda'u ka dubbatame jiru. Keessattuu mootummaan Ameerikaa dhimma kana duuba taa'ee yeroo ammaan tana murtiin akka darbu godhuun isaa caffee nageenyattu rakkoon kun xiyyeeffannaa argatte murtiin cimaanii akka darbu ka godhuu danda'u jechuudhaan dubbatame jira. Ambaasaaddarri Ameerikaa ka mootummoota gamtoomanii dubbii dhiyoo kana dubbataniin dhimmi Tigraahiitii fi Yemenii xiyyeeffannaa mootummaa Ameerikaa ka duraanii jechuun isii dhagahame jira. Ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Antony Blinken haalii Tigraahii akka malee nama yaaddessaa gargaarsi namoomaa haala duree tokko malee nama barbaaduu fi dhaqqabuu qaba. Wal dhabiinsi achitti deemutti jiru furachuu qaba. Milishoonni Amaaraatii fi waraanii Eertiraa hatattamaanii Tigraahii keessaa bahuu qaba. Ibsi inni jedhe baase mootummaa Itoophiyaa dallansiisuu gabaasne turre. Mootummaan Itoophiyaa haa dallanu malee Antony Blinken dhimma kanarratti Ameerikaan mootummoota gamtooman gamtaa Afrikaatii fi akkasumas dhaabbilee adda addaa kan mootummaata sadarkaa addunyaa jiranii kan mootummaaleetii fi miti mootummaa wajjin hojjechuu akka barbaaddu dubbachuu warra ibsine jira. Waraana naannoo Tigraay irrattu mootummoonni Ameerikaa yeroo adda addaa marii godhaniini Abiy Ahmed bira darbuudhaanii warra biyya ollaa wajjin dubbatamuutu dhagama. Kunin kufaatii dippiloomaasii guddaa mootummaan Abiy Ahmed keessa jiru agarsiisa jechuudhaanii maddeen adda addaatti xiinxalaa kennaa jiraachuun isa dhagame jira. Dhimma Itoophiyaa haala naannoo Tigraay irratti pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden odoo Abiy Ahmed jiru pirezidaantii Keenyaa Uhuru Kenyataa wajjin wal mari'achuu odoo Abiy Ahmed fi ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa obbo Dammaqee Mokonnin jiru. Itti aantuun pirezidaantii Ameerikaa Kamala Harris pirezidaantii Demokraatawaa Riippaabilikii Koongoo kan ta'anii Felix Tshisekedi wajjin wal mari'achuu gabaasuun kennanii yaadataman. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya ka isin biraan gayaa jirru itti fufeetu jira. Pireesii addunyaatii fi dhaabbileen gargaarsi namoomaatii fi mootummaan addunyaa yeroo ammaan tana Itoophiyaa irratti waraana maqaa balleessii bananii jiranii biyya Itoophiyaa xiqqeessa muummicha Itoophiyaa kan nagayaa Noobeelii nagayaa argatee xureessaa jiran jechuudhaanii mootummaan Itoophiyaa ibsa baasuu isaa gabaasne turre. Waajjirri muummicha ministeeraa yeroo ammaan tana pireesii addunyaatii fi mootummoonni addunyaa maqaa balleessuu fi Itoophiyaa xiqqeessuu irrattu hirmaatanii ibsa jedhu baasuun duratti waajjira muummicha ministeeraatti mariin dhimma kanarratti godhame odeeffannoon nu biraan bahee jira. Muummichi ministeeraatii fi kaabineen isaa dhimma jechuun waraana naannoo Tigraayitii fi dippiloomaasii fi rakkoolee Itoophiyaa quunnamtee ka dippiloomaasii kana akkamiin furraa irrattu mariin guddaan waajjira muummicha ministeeraa keessatti gaggeeffamuutu dhagahame. Abiy Ahmed marii kana gubbaa irrattu miira dallansuutii fi abdii kutachuu gurguddaattu akka gaggeeffamaa ture ka dubbatamaa jiru. Abiy Ahmed waraana kanarrattu kaadiroota isaa gadaanoo kataaniitii fi kaabinoota biltsiginnaa kan naannoo adda addaillee na gargaaruu fi wama godhaa hin jirtanii maqaan biyyaatii fi maqaan kiyya yoo badu harka marattanii taa'aa jirtan jechuudhaanii loduun isalleen dhagahame jira. Waraanii Tigraahii gaafa itti seenamu namni hundinuyyuu haamileedhaan deeggarree juntaa balleessina jechuudhaanii mirqaanna duba jirtanii kaa jedheen warra Amaaraa yeroo ammaan tana addunyaan fuula nutti deeffattee jennaan badii ka qabu balleessa ka qabu Abiy Ahmed jechuudhaanii natti quba qabaa jirtanii kuninni nu hin baasu jechuun isalleen dhagahame jira. Jaalattanii jibbitanii rakkoon tokkini yoo dhalatte Abiy Ahmed qofa osoo hin taane hunduu keessanuu itti gaafatamoo ta'uu deemtanii
warri addunyaa kunini fedhiin isaanii Itoophiyaa balleessuu deemtanii Itoophiyaan ammoo fedhii warraati oli Itoophiyaan hin diigamtu dhaadannoo jedhu kaisallee akka dhageessise ka dubbataa jiru Abiy Ahmedii karaa kanaanii biltsiginna Amaarattu akka malee dallanu akka hin oolle ka dubbatamaa jiru biltsiginnaan Amaaraa waraana kana Abiy Ahmedii gaafinni jalqabu duuba tahee dhiibaa ture yeroo ammaan tana waraana kana keessa galanii lafa Amaaraa deeffannee jirraa jedhanii Abiy Ahmedii jalaa goraa jiranii yoo badiilleen ka jiraatte taate badii kanaaf itti gaafatamaan akka Abiy Ahmedii taate tokkottu dhiyeessaa jiranii Abiy Ahmedii suniin walittu qabatee biltsiginna Amaaraa irraa fedhii akka hin qabne fedhii biltsiginna Amaaraa irra gammachuu akka hin qabne ka dubbatamaa jiru biltsiginnaan Oromiyaa sadarkaa addunyaa taanan sadarkaa biyya keessattuu Abiy Ahmedii fi dhaabbachuu bira dhaabbachuu gargaaruu irratti gumaacha waa takkallee hin kennine jechuudhani komachuun isaa dhagahamee jira biltsiginnaan Oromiyaa kunini nama nyaatu nama wadhugu qofaanii guutame nama wayyaadu hin qabulle jedhee Abiy Ahmedii walumaa galatti biltsiginnaa kanallee arrabsu dubbate jira diplomaatonni Abiy Ahmedii ka biyya alaa jiranilleen qorxii fi wuskii bira darbee waa takka waan bu'a qabu biyya Itoophiyaatti fi hin buusne mishiinota 52 olii fi diplomaatota 700 oli sadarkaa addunyaatti qabna ka tokkichi isaanii sun keessa ka maqaa Abiy Ahmediiti fi yookaan Itoophiyaa fi dhaabbatee injifannoo diplomaasii gonfachiise yookaan ammoo argate tokkolleen hin jiru jedhee diplomaatota isaa irraa aarii qabu dubbate jira keessattuu diplomaatonni bakka ijoo jiranii diplomaatonni akka jechuun mootummaa Ameerikaa mootummoota gamtoomanii jiranii gamtaa Awurooppaa jiranii diplomaatonni akka Awustreeliyaa Ingiliza fi Faransaay Jarmen jiranii Abiy Ahmedii maqaa isaatii fi biyya isaatii fi waan inni godhaa jiru sadarkaa addunyaatti hin beeksifne piroojeektota ida'amuu ka mootummaan Itoophiyaa jalqabee badhaadhinni Itoophiyaa fiduu ka jalqabee ka biltsiginnaa paarkilee inni ijaaraa jiru misooma inni godhaa jiru gargaarsi namoomaa Tigraahii ka inni dhiyeessaa jiru karaalee fi akkasumas caasalee misoomaa ka Tigraahii keessattuu barbaadahee ka inni deebisaa jiruu fi elektirikii fi bishaanii fi telekominikeeshinii fi intarneetiin Tigraahii keessattuu deebisee takkallee amma xiyyeeffannaa kennamaa fi hin jiru wanni san irrattu xiyyeeffachaa haasawaa jiranii waraan Itoophiyaatii fi Eertiraattu namijjeessa jechuudhanii obboleeyyanummaa fi michummaa yookaan ammoo hiriyyummaa guddaa yeroo ammaan tana Isaayyaasii fi Abiy Ahmedii jidduu jiru diiguu fi Abiy Ahmediitii fi Isaayyaas Afwerqii hariiroo warra hariiroo cimaa obboleeyummaa bira darbee hariiroo jechuun biyyoota lamaanii utubaa gaafa Afrikaa ta'uu danda'an kana warri jechuun biyya alaa ka hinaafa sun hin qabu cabsuu barbaada jechuun Abiyyi illee dhagaamee jira yaada sirrattuu dhiyaate keessaa tokkini juntaanii karaa waraanaatiin barbaadahee yeroo ammaan tana ka garii faffacanii ka garii ijjeefamanii warri ajjeefame boolla keessa taa'anii boolla waraabessaa keessa taa'anii guyyaa du'aa eegachaa jiranillee juntaan kun bakka jiruttu dhidhiitachuudhanii karaa dippiloomaasiitiin maqaa mootummaa Itoophiyaa ammallee balleessuu danda'a jechuu isa dhagahamee jira. Itoophiyaan karaa juntaatiin warra miidiyaa addunyaa ka isaan bitataniitii fi akkasumas karaa dippiloomaatota yaada dogongora jibbiinsi Itoophiyaa qabaniini badaa jirti maqaan isii jechuulleen dhagahamee jira. Daayaaspooraan biyya alaa jirulleen fedhii Itoophiyaa kan hin qabne jibbiinsa Itoophiyaatiin kan guutamee fi Itoophiyaan akka diigamtu warra barbaadu warra ofii isaaniitii jiruu oowwa fi jiruu michuu jiraatanii ka ammoo biyya Itoophiyaa nagaa dhoowwuu diiguu barbaadan jechuudhaani daayaaspooraallee himatamaa jiranii walumaa galatti walgahii kan irratti naannoo Tigraahii keessatti wanni ta'aa jiru badii akka malee guddaati. Badiin kunini deebii qindaawaa fi deebii jechuun qindaawaa fi deebii cimaa sektarii mootummaa adda addaa keessattuu ka hirmaate ka barbaachisu daayaspooraa wajjin hojjechuu akka dabalatu ibsamee jira. Karaa kanaanii wanni hojjetame qubsa akka hin taane dubbatamee jira. Wanni Tigraahii naannoo Tigraahii qofa osoo hin taane gargaarsa mootummaan Itoophiyaa argatu ka dinagdee hunda dhabuu danda'a. Kun ammoo mootummaa Itoophiyaatii fi kufaatii guddaa ta'uu danda'a. Gargaarsa baankii addunyaa gargaarsa dhaabbata maallaqa addunyaa malee mootummaan Itoophiyaa kunin dinagdee karoora jijjiiruu fi qabuu fi
badhaadhina fiduu bakka inni gaachuu hin danda'u jedhamee dubbatame ture. Ergamsi adda addaa dippiloomaatota mootummaa Itoophiyaatii fi akka kenname ka dubbatame dhimma kan irratti mootummaa Abiy Ahmedii ka waraana Tigraayitiin maqaan isaa bade kana xurii itti dibame yookaan ammoo dhoqqee itti dhoobame kana jala bahuu fi jedhamee dubbatame jira. Haala gos kana keessatti yeroo ammaan tana wanni adda addaa tahaa jira. Keessattuu naannoo Tigraayitiin walittuu qabatee gabaasii jechuun Maariyaam Dengilaati biyya magaalaa jedhamtu Tigraahii keessatti mootummaan Itoophiyaa duguuggaa sanyii waan fakkaatu raawwate jedhee CNN dubbatee gabaasa jechuun Amnesty International Aksum Tsiyoon Maariyaamiitu tahee inni dhiyeesse fi akkasumas kanaan alatti warri hiriira bayanii ka Tigraahii hedduun isaanii baatii darbe keessa mootummaa Itoophiyaatiin rashanaman jechuudhaani gabaasa jechuun komishiniin mirgoota ilmaan namaa ka mootummoota gamtoomanii maddeen amanamoo jedhee waabeeffatee baasee fi ajjeecha fi duguuggaa ajjeecha fi gudeedda dubartoota bakka adda addaattuu qophaa'e kana mootummaan Itoophiyaa akka dhaaressuu qabu ajaji kennameefii jira. Kanaan walittuu qabatee naannoon Amaaraa Tigraahii keessatti yeroo ammaan tana duguuggaa dhiifama ethnic cleansing jechuun sanyii Tigraahii lafirraa baasaa jirti, qulqulleessaa jirti. Walqaa'ii Tsagadee raayyaa lafa jedhaman keessatti Walqaa'iitiif Tsagadee Amaaraa qofa godhaa jirti, uummata Tigraay buqqisaa jirta jechuudhaani mootummaan Ameerikaa riippoortii qopheessedee New York Times eegii barreessan dubatti dubbiin kunini warra Amaaraatii fi mootummaa Abiy Ahmedii guddoo dallansiiste. Warri kullachuu ibsa baasuu gabaasne turre mootummaan Abiy Ahmedii odoo mootummaan kenne dippiloomaatota qabu gabaasa kanaafi akkam deebiin hin kennamne jedhamee gabaasa kanaafi ambaasaaddarri Itoophiyaa kan Washington DC jiru obbo Fitsum Araggaa deebii akka deebisu godhame. Obbo Fitsum Araggaa deebii barreessee jira. Naannoo Tigraahii lixaa waraanii yookaan ammoo milishoonni Amaaraa saba Amaaraa achirra buqqisaa balleessaa jira hortee isaanii ka jedhu kanaafi deebii inni barreesse gaazexaan New York Times ka dippiloomatiin Abiy Ahmeditti erge kun laalee dubbiin Fitsum Araggaa kunini deebii qabatama osoo hin taane propaganda jechuudhaani maxxansuu akka didate gulaalan New York Times propagandadha kunini sadarkaa New York Timesiitii fi hin madaalu. New York Times propaganda mootummaa Itoophiyaatii fi afaan tahuu hin barbaadu jechuudhaani maxxansuu didate. New York Times maxxansuu didachuu kana Fitsum Araggaattu barreesse gaafii barruu Fitsum Araggaa kan New York Times maxxansuu dide kana miidiyaa hawaasummaa irrattu inni mataan isaa gadhiisee jira. Fitsum Araggaa dhiyoo kana hidhamtoota siyaasaa Jawaar Mohammadii faan walittu dabalatee walittu qabatee odeeffannoon inni barreesse akka malee kijiba jechuudhaani duulii guddaan miidiyaa hawaasummaa irrattu gaggeeffamuun ni yaadatama. Jawaar Mohammadii faati laganna nyaataa irra hin jirani, warri laganna nyaataa irra jiru laganna nyaataa dhaabanii jiranii mootummaan Itoophiyaa yaalii barbaachisaa tahee kenneefii jira. Xooraayilochiin yookaan hospitaalii mootummaa hospitaala Ameerikaa ka Washington DC jiru hospitaala jechuun warri akka jechuun pirezidaantii Ameerikaatti yaalamanii walittu akeeke hospitaala gosunittu yaaliin dhiyaatee fi didan jechuudhaani odeeffannoo kijiba propaganda mootummaa dhiyeessee ture. Fitsum Araggaa gaafa sunittu odeeffannoo inni dhiyeesse kijiba jechuudhaani hawaasi miidiyaa hawaasummaatii fi Oromoon bakka adda addattuu irrattu duulte turte. Abukaatonni hidhamtoota siyaasaa, doktoroonni hidhamtoota siyaasaa odeeffannoo kijibaa dhiyeessaa jiranii Fitsum Araggaa miidiyaa hawaasummaa irratti waan inni barreesse xalayaan inni Ilhaan Umariitii fi deebii kennee falmii hedduu kaasee ture. Naannoo Tigraay ilaalchisee barruun inni New York Times fi ergee barruu kijibaati odeeffannoo dharaati yookaan ammoo propaganda jechuudhaani New York Times akka hin maxxanfamne dhowwuu isaati ka gabaafame. Kanaan walittu qabatee dippiloomaatonni mootummaa Itoophiyaa ka biyya keessatii fi biyya alaa yeroo ammaan tana Abiy Ahmediitii fi Itoophiyaa mootummaa isaa bira dhaabbachuu fi duula maqaballeessii ka jedhame ka pireesiin addunyaa irratti labse kana qolachuu fi carraaqaa akka jiranii ka dubbatamaa jiru. Dippiloomaatota waan kana godhaa jiran keessaa tokkini ka Abiy Ahmedii
jibbuudhaan ofirraa gara biyya Arabattuu didimsee ambaasaaddarri Suleymaan Daddafoo faatii akkasumas ambaasaadara Itoophiyaa ka gamtaa Awurooppaatti argamtuu fi ambaasaadara Biraanuu Tsaggahee ka ministeera abbaa alangaa irraa mootummaan Abiy Ahmed ari'ee jechuun jalqaba Austraaliyaa achirraa Jibuutii ambaasaaddarummaan fidanii warri kun inni adda durummaanii akka argamanii ka dubbatamanii ambaasaaddarittiin Itoophiyaa ka gamtaa Awurooppaa komishiniin gamtaa Awurooppaa nama inni Itoophiyaatti argee riippoortii dhiyoo kana dhiyeesse yookaan riippoortii qabate fide ministeera haajaalaa biyya Finlaandii Pekke Haavesto gabaasii inni dhiyeesse jibbeensa Itoophiyaatti ka guutame gabaasa dharaa kijibaa jechuudhanii xalayaa gamtaa Awurooppaatii fi barreessuttu yaadatama. Yeroo ammaan tana mootummaan Abiy Ahmed kufaatii dippiloomaasii ka gosa kana keessa seenaa akka inni jiru pireesii addunyaa walumaa galattu kijibaa fi dhara mootummaa Abiy Ahmed beekee saaxilaa jira. Abiy Ahmed nama jalqaba Noobeelii nagayaa mo'ate kan yakka addachi yakka addunyaatiif dhiyaachuu danda'u jechuudhaan gaazexeessonni addunyaa gaafilee adda addaa gaafachaa jiraachuun warralleen dhagaame jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya ka isin biraan gayaa jirru akkuma itti fufettu jirra. Kufaatii dippiloomaasii mootummaa Abiy Ahmed irrattu odeeffannoon dhiyaachaa jiru akka malee babal'oodha. Keessumaa keessaa waan gagari luqqisaa irra haasawaa deemne malee yeroo ammaan tana kufaatiin guddaanii mootummaa Abiy Ahmed irratti dhaqqabu. Abiy Ahmed mataan isaa walgahii waajjira muummicha ministeeraa keessatti godhamee haala naannoo Tigraayitiin walittu qabate irrattu oofamaa ture. Kanaan durallee xalayaaleen adda addaa haasamu ka dippiloomatii mootummaa Abiyyiitii fi biyya alattu deeggartootaatiin godhamu mootummaan Abiy Ahmed deeggarsi dippiloomaasii ka biyya alaatii fi mormiin daayaspooraa akka malee isa miidhaa jiru akka ta'e ka dubbatamaa jiru. Daayasporaan Oromoolleen mormii isaa ka godhaa jiruu fi sochii dippiloomaasii isaa cimsee jabeessee itti fufuu kan inni qabuu fi wanni kun inni bu'aa qabeessa waan ta'aa jiruu fi akka ta'uu qabu ka dubbatamaa jiru. Dhimma kana walittu qabate daayasporaan yeroo ammaan tana waa hedduu buusaa jira. Daayasporaa sochiin isaa xiyyeeffannaa miidiyaalee argachaa jirti. Mootummaa Ameerikaatii fi mootummaa addunyaa biratti dhagahamaa jira. Daayasporaan kun mootummaa Itoophiyaa muddaa jira. Daayasporaa kanallee amma karaa tokkoon Abiy Ahmed qabachuu fi carraaqaa jira. Karaa biraatiin ammoo daayasporaa qabachuu hin dandeenye xiqqeessuu, daayasporaa qabachuu hin dandeenye maqaa balleessullee akka kaayoo tolfatanii jiranii. Adeemsuma duula kanaati dippiloomatiin mootummaa Abiy Ahmed ka ammaan tana ambaasaadara Saudi Arabiyaa ta'ee muudame jedhamee odeeffamaa jiru. Obbo Leencoo Lataa kabaja ayyaana Adwaatiin walittu qabatee daayasporaa arrabsuun isaa ka dhagahame. Daayasporaa jechuun nama maatii isaa keessaa namni tokko du'ee hin beekne warra qabsoo baqatee biyya alattuu gale jechuudhaan dubbate ture. Inni nu mataan isa galuun durattu miseensa daayasporaa ture. Bara dheeratii fi isaayyuu daayasporaa ta'ee mootummaa falmaa ture. Waan kana keessa bahu dagatee jira. Obboleessi isaa Yoosef Baatii namni jedhamu ijjeefamee ture. Daayasporaa namirraa hin dhumanne jechuudhaan dubbachuun isallee waan akka malee taajjabbii hedduu uumee jiru. Karaa biraatiin ammoo daayasporaan warra biyyaa hiyyanne warra garaa jedhee arrabsuun isallee dhagahamee jira. Kun hundinuyyuu duula ammaan tana sochii daayasporaan biyya alattuu godhaa jiru kan uummata biyya keessa dammaqsaa waan jiruu fi uummati biyyaraa qalbiin gara daayasporaa badee hiriiratu akka hin seenne daayasporaa tuffachiisuu fi xiqqeessuu fi godhamu akka taate ka dhagahamee jiru. Karaa biraatiin ammoo ambaasaadara tahee kan muudame obbo Leencoo Baatii biyya Saudi Arabiyaattu tahuu isaati ka dhagahame. Obbo Leencoo Baatii Saudi Arabiyaattu ergamuu isaati fi ka gammachuu hin qabne tahuun dhagahamullee hiriyoota isaa kakaluu tahan wajjin ambaasaadara Saudi Arabiyaa tahuu fi gammachuu guddaan akka itti dhagahamu ka dubbate obbo Leencoon. Ameerikaattu argame embaasiin Itoophiyaa ka dhageettii guddaa sadarkaa addunyaattu qabu ambaasaadara Saudi Arabiyaa tahuudha jechuudhaan Leencoon hiriyya isatti hime. Leencoon ambaasaadara Saudi Arabiyaa tahuu fi filatee akka ufiin yaada muummicha ministeeraaf dhiyeessallee dubbatee jira. Leencoon ambaasaadara Saudi Arabiyaa ka ta'e kanattu fayyadamee jijjiirama gurguddaa fidaa jedhee akka hiriyya isa kanatti dubbatellee addeeffamee jira. Jijjiiramni Leencoon Saudi Arabiyaatti fiduu fi qophaa'ee maal akka godhuu barbaadu wanni dubbatame yookaan wanni beekame kan inni hin jiru. Haa ta'uuti malee namoonni hedduun Leencoo Lataa
Abiy Ahmed akka maastikaattu nyaatee mi'aa fixee jennaani darbachuu isaa agarsiisa jechuudhaani Saawud Arabiyaan Itoophiyaa fi hagasii cufaayyuu biyya faayidaallee karaa dippiloomaasiitiin hin qabne hariiroo dinagdeellee wajjin baay'ee hin qabne jechuudhaani dubbatamaa jira. Leencoo Lataa achi deemuun namoota hedduu fi aangoo isaa ka duraan qabu gorsa muummicha ministeeraa irraa gabbuu isaati ka mul'atu. Obbo Leencoo Lataa yeroo gorsa Abiy Ahmed jedhamu kanattu Jawaar Mohammadi anisa bira darbee gorsa Abiyyi waan ta'eef natti hinaafa jechuudhaanillee odeeffannoo adda addaa odeessisiisaa akka ture. Amma Jawaar waan itti naafullee hin qabu. Ambaasaaddarummaallee argatee jira. Ammaan booda Jawaar wanni waliif fidullee hin jiru. Haa ta'uutii malee Leencoon yeroo ammaan tana warra daayaspooraa ka Abiy Ahmed balaaleffatu Jawaar Mohammadiitii fi warra biraallee irratti duula gurguddoo geggeessaa akka jiru. Duuli kun ammoo ergamsa mootummaan Abiy Ahmed isaaf kenne akka ta'e kadhagamu. Biyyittii Saawud Arabiyaa ambaasiin Itoophiyaa ka Riyaadii jiru. Ambaasii guddaallee miti dhageettillee guddaa hin qabu jedhameeti ka dubbatamaa jiru. Saawud Arabiyaan waa lamaanii Itoophiyaadhaan akka malee walitti dhiyaachuu dandeetti. Waa lamaa sadii tokkoffaa hojjettoonni Itoophiyaa lammiileen Itoophiyaa ka ta'anii hedduutu biyya Saawud Arabiyaa hojjeta. Akkuma jechuun biyya Qatar yookaan ammoo biyya Imaaraati, biyya jechuun Lubnaan yookaan Kuwaitii hojjetan Saawud Arabiyaa. Migrant workers hojjettoota humnaa dubartoota baay'eetu jira. Lammaffaa ammoo Saawud Arabiyaan addunyaa keessatti barbaachisummaan ishee amantii Islaamaa handhuura waan taateef hajji fi umraa waan jedhamu tokko qabdi. Kan ammoo ka hojjetu ejensii hajjitii fi umraatii fi karaa biraatiin ammoo waajjira turizimii ka Itoophiyaa ka jedhamu haq tokkoon waan kan keessattu waajjira immigireeshinii faattuu keessatti hirmaata. Ka sadaffaa ammoo Saawud Arabiyaan biyya boba'aa addunyaa dhiyeessitu kan sadeeni wanni isii guddaan. Saawud Arabiyaan boba'aa liqii ka Itoophiyaa dhiyeessaa hin jirtu ka dhiyeessaa jiru Imaaraatii Arabaati. Saawud Arabiyaan immigraantota yookaan ammoo hojjettoota mootummaa Itoophiyaatii fi hojjettoota mootummoota biyya biraa kan akka Filipiinoo, Baangilaadeeshitii fi warra biraallee irratti miidhaa guddaa dhaqqabsi ka Itoophiyaa irralleetti akkasuma dhaqqabsaa jirti. Wanni jijjiiramin jiru. Kala sadaffaa ammoo Saawud Arabiyaan Itoophiyaa biratti barbaachisummaan ishee hajji fi umraa amantii Islaamaa keessatti bakka ijoo waan qabduu fi kanallee walitti qabatee Leencoo Baatii bu'aan isaa maal akka ta'uu deemu baay'ee hin beekamu. Leencoo Baatii Saawud Arabiyaa bakka inni itti ramadame kana afaan Araballee nama dubbachuullee hin beekne amantii Muslimallee nama hin hordofne. Maal jennaan Saawud Arabiyaa yoo amantii Muslimaa kana hordofte Islaamaa taate mootummaa Arabaa wajjin dhimma hajjitiif Islaamatiin hordoftoota amantii Islaamaa gargaaruu danda'amaa jedhamellee yaadamuu ni mala. Sila odoo jechuun barnoota dinagdee qabaatee dhimma dinagdeetii fi maalii ka boba'aatiin walitti qabatee mootummaa Itoophiyaallee gargaaruu danda'a jedhamee yaadama. Leencoon jechuun bakka kana ga'umsi isaatii fi akkasumas bu'aan inni buusu maal akka ta'ellee beekamuu baate bu'aa guddaa Itoophiyaa fi buusuu deemaa jedhee hiriyoota isatti himee jira. Wachuun maddeen amanamoon kun akka nutti himanitti maddeen amanamoon kennammoo bakki Leencoon ammaan tan ramadame kun inni kanaan durattu ambaasaadder Suleemaan Daddafoo nama jechuun kofalee ka tahe warra Arsii lixaa bakki kana isaaf kenname jalqaba Chaayinaattu isaaf yaadame Chaayinaan eegita shomee toogaa fudhateen dubatti Suleemaan Daddafoo achi akka deemu murtaa'ee Suleemaan Daddafoo Saawud Arabiyaa hin deemu jedhee falmii guddaa godhatee dhumirratti Imaaraatii Arabaa na erga jechuudhaani Imaaraatii Arabaa achittu ergame. Haala kanattu jira daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo bakki jechuun Suleemaan Daddafoo didate suni Leencoo Baatii ka yeroo ammaan tana deeggarsa mootummaa Abiyyiitii fi lakkoofsa tokko tahee miidiyaa biyya irratti haasawaa jiru kunini achittu ramadamuu akka deemu ka dubbatamaa jiru. Odeeffannoon keenya kasaatii kakkana ka isin biraanii geennaa jennee yaadaa jirru hedduu isaanii isin biraanii dhaqqabsinee jirra. Mee amma immoo odeeffannoo gaggabaabduu hafani jechuun takka lama gurra isin haa buusnuti. Odeeffannoo Tigraayitiin walitti qabatee mootummaan Abiy Ahmed yeroo ammaan tana rakkoo guddaa keessa akka seene kadhagamu waraanii Eertiraatii fi milishoonni Amaaraa Tigraay keessa haa bahanii jettu. Ejjannoo cimaa mootummaan Ameerikaa yeroo hedduu jala sararee Abiyyiitti mikanaa fi mootummoonni gamtoomanilleen Antonio Guterres waraanii Eertiraa Itoophiyaa keessa bahuu qabaa ka jedhu kan wajjin
rakkachaa akka jiru kan dhagahame jiru. Abiy Ahmed dhimma kana pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afeworqii wajjin akka haasa'ee kan dubbatamaa jiru. Abiy Ahmed pirezidaantii Isaayyaas wajjin dhimma kanarratti haasa'ullee Isaayyaas Afeworqii abbaan irreen dhimma addunyaatiif gurra hin kennine Itoophiyaa keessaa bahuu fi fedhii akka hin qabne Abiy Ahmed fi himuu isaatu dhagama jira. Isaayyaas Afeworqii yeroo ammaan tana gaafa Afrikaa namni nagaa dhoowwaa jiru isattu waraana Tigraay kanallee karoorsee waldhaba daangaa Itoophiyaa fi Suudaan illee duuba isattu jira jechuudhaani. Isaayyaas Afeworqii mootii gaafa Afrikaa ta'uu barbaada. Abiy Ahmediitii fi Farmaajoon ammoo ijoollee isa jala yaatu jechuudhaani. Profeesar Alex Duwal barreessuun gabaafame ture. Isaayyaas Afeworqii biyya Itoophiyaa Tigraay gadhiisee akka hin baane kan dubbatamaa jiru. Isaayyaas Afeworqii badii guddaa naannoo Tigraay keessattuu dhaqqabsu kan muufachiise warri ayyaana Adwaa kabaju ka Tigraay deeme kabaja ayyaana Adwaa ka bara kana addaan kutu warreen gabaafame jira. Warri kun bara kana kabaja ayyaan kana kan addaan kutanii Adwaa jechuun mallattoo birmadummaa Itoophiyaa sila waan agarsiisu mallattoo Itoophiyaan diina biyya alagaa waraan biyya alagaa dhooftuu ofirra deebi'e kan mul'isu yoo ta'u yeroo ammaan tana Adwaan nu kabaju deemne magaalii Adwaa inni nu waraan Eertiraatiin weeraramee qabame Itoophiyaan birmadummaa ofii dhabdee biyya ala jalatti bulaa waan jirtuu fi yeroo ummatii Tigraay gaddaanii liqinfamee hafuurii Adwaa itti dhabame kanattu magaalaa Adwaa deemne ayyaana Adwaa kabajuun hin taatu jechuudhaani. Warri mootummaan Abiy Ahmed ayyaana Adwaa akka kabajanii gara Tigraayittu erge odoo hin kabajinu hafanii jiran. Abiy Ahmed karaa biraatiin ammoo milishoota Tigraay keessa jiranii ka Amaaraa baasuu fi carraaqee inni godhaa jirulleen fudhatama akka dhabee ka dubbatamaa jiru. Abiy Ahmed torbaana kan keessa hoggansa naannoo Amaaraatii fi hoggansa faannootiin wal argee Walqaayit Tsegede raayyaa keessa bayaa dhimmi keessan kana karaa seera qabeessatiin Komishinii daangatii fi bulchiinsatii fi eenyummaa isinii deebisa referendemii goone argattanii jedhullee warri Amaaraa fudhachuu akka didanii ka dubbatame jiru. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa Abiyyiitu jala sararee hime. Walqaayitii deebisuun hin taatu, Tsegede deebisuun hin taatu, raayyaa deebisuun hin taatu. Naannoon kun naannoo Tigraay jennee hin beeknu naannoo Amaaraa waan Amaarii humnaan dhabe humnaan deeffanne yoo feetan odoo bulchiinsi Amaaraa jiru referendemii yookaan ammoo murtii uummata godha malee nu keessaa baanii murtiin uummata hin godhamu. Ilmi qaroon waan qabatu qabatee iyyata nullee waan qabanne gadhiisne hin iyyinu waan qabanne qabanne iyyanne iyyi keenya addunyaan nu dhagahuu qabdi malee gadhiisne jechuun keessa bahu hin qabnu. Har'a jechuun Adwaa fi Addeegiraati yookaan ammoo jechuun Maariyaam Dengilaasittu Tigreetti dhumataa jedhamee odeeffamaa jira. Ajjechaan Amaaraa kan Maayikaadiraa xiyyeeffannaan arganne nuttu sagalee addunyaatti himatuun wallaale malee yakka gurguddoo warri Tigraay naannoo kana keessattuu dhaqqabsanii waggoota 27 kana rakkoo dhaqqabdee ka warri Tigraay dhaqqabe kanaaf beenyaa barbaanna rakkoo kanaaf dhiifama nu gaafachuu qaba. Bulchiinsi Biltsiginnaa Tigraay jechuun isallee dhagahame jira. Amaarii Walqaayitii fi Tsegede keessa du'ee argamaa malee hin bahu jechuun hoggansa naannoo Amaaraa dhagahame jira. Hoggansi naannoo Amaaraa kunini pirezidaantii naannoo Amaaraa dabalatee ittaanaa muummicha ministeera dhimma kanarrattu ilaalchi wal fakkaataa qabanii akka qabanii ka dubbatamaa jiru. Warri yaada jiddu galeessa qabu Araara Buusnaa jedhamu hariiroon uummata Tigraayitii fi Amaaraa akka malee badu deema. Uummanni kun olla ta'ee waliin jiraachuu hin danda'u ka jedhu kan akka gadduun dargaachuufaati moggaattu akka dhiibamanii ka dhagahamaa jiru. Abiy Ahmed warra Amaaraa wajjin rakkoo guddaa keessa seenee akka jiru ka dubbatamaa jiru. Warri Amaaraa kun lafa Tigraay qabatee gadi hin dhiisnu addunyaa waan feetaa dubbattuute nu addunyaa irra dantaa hin qabnu nu Israa'eloota Itoophiyaati. Israa'el lafa Filisxeemii aduu addunyaa waan feeti jette gadi hin dhiistu. Addunyaan mootummoonni gamtoman ibsa fedhoo baas Amaaris akkas tahuu qaba. Ibsa feet addunyaan baastee jennaan lafa humnaan deeffate akkuma Israa'el humnaan qabatte humnumaan irra turuu qabdi gadi hin dhiistu waan jedhama. Abiyyi itti himamee jira. Karaa biraatiin ammoo hoggansi naannoo Amaaraa kun Abiyyi irratti dhiibbaa guddaa godhaa jira. Birmadummaan Itoophiyaa wayitaa weeraramee jirutti waraana Suudaaniitiin
lafa Amaaraa ka Gondarii nu deebisuu didde jedhanii Gondarii wajjin akka inni waraana cimaa keessa seenu waraan guddaa keessa seenu dhiibbaa irratti godhaa jiranii karaa biraatiin ammoo waraana Eertiraa ka Itoophiyaa seenee birmadummaa Itoophiyaa sarbee lafa Itoophiyaa fudhatee gosh baga gootee baga weerartee baga qabatte jechuudhaani obboleeyyanummaan ummata Itoophiyaatii fi Eritiriyaa fi mootummaa Eertiraa fi Itoophiyaa haa cimuutii jechaa jiranii barana kabaja ayyaana cuuphaa yookaan ximqataa irratti mootummaan Amaaraa warra Eertiraa affeeruun obboleeyyanummaa biyyoota lama ibsuu fi Gondarii keessattuu sagantaan addaa geggeeffamullee gabaasni turre. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo karaa kanaanii akkasittuu jira. Karaa biraatiin ammoo hogganaanii naannoo Tigraahii qindeessanii waajjira hawaasummaa Tigraahii obbo Abrahaam Destaa miseensi Areenaa Tigraahii dubbatee jira. Areenaa Tigraahii yeroo ammaan tana uummatii Tigraahii miidhaan guddaan itti dhagahamaa jira. Miidhaa itti dhagahame kana Tigraahii irrattuu kan dhaqqabsaa jirtu weerartuu biyya alaa waraana Eertiraa akka tahe ka dubbataa jiru. Uummatii Itoophiyaa sabaa fi sablammiin yeroo ammaan tana miidhaa Tigraahii irrattuu dhaqqabu hubachaa jira. Juntaa warri jibbuu fi hin jibbinellee uummatii Tigraahii akka uummata Itoophiyaattuu badii namni irra dhaqqabaa jiru kun hin maluu fi jechaa jiranii. Haa ta'uuti malee warra tokko qofattu itti gammadee jira. Kunis bulchiinsa naannoo Amaaraa qofattu miidhaa Tigraahittuu yeroo ammaan tana gammadaa jira. Warri Amaaraa kunini miidhaa Tigraahii irrattuu dhaqqabu kana dahoo godhachuudhaan kanattuu fayyadamuudhaan lafa Tigraahii weeraranii uummata Tigraahii buqqisanii uummata Tigraahii ejjeesaa jiran jechuudhaani lafa Amaaraa lafa Tigraahii fudhachaa lafa Amaaraa goonaa jechuudhaani waraana yaadatii fi waraana qawween irrattuu bananii jechuudhaani himachuun isaa dhagahamee jira. Biltsiginnaan Amaaraatii fi biltsiginnaan Tigraahii lafa daangaa kan irratti wal falmanitu dabalate ammaan Areenaa Tigraahiitii fi paartileen Tigraahii hunduu isaanii lafa kana akka gadhiisanii hin baane lafa kana Tigraahii akka gad hin dhiisne dubbachaa jiranii yoo waraanii qawwee nu barbaachise lola qawwee fudhannee lafa kan deebisuu fi qabsoof nakaa jedhe hoogganaan jechuun Fanqal Yemaanee Nugusee torbaanota lamaan duratti magaalaa gudditti Tigraahii Maqalee qaqqarattuu ejjeefamuu gabaasuun kennaa ni yaadatama. Karaa biraatiin ammoo miidiyaalee addunyaatii fi warri gabaasuu gaazexeessitoonni Maqalee keessattuu hidhaman cuftuu isaanii gadhiifamanii jiranii gaazexeessaa BBC qophii afaan Tigirinyaatii fi warra afaan hiikuu lamaa fi riippoortarii takkattuu hidhame warri hundinuu gadhiifamanii jiranii. Gadhiifamuu warra kanaanii gammachuu itti dhagahame dhaabbanni CPJ jedhamu yookaan ammoo Community Protect Journalist gammachuutti dhagahame ibsee jira. CPJ'n mootummaan Itoophiyaa warra kana himata malee hiikuun isaa gaarii garuu jalqaba maaliif hidhaa waan jedhuu fi deebii akka kennuu qabullee gaafatee jira. Meeshaalee warraa ka qabate hundaayyuu akka deebisu warri kunini ammaan duballee nagaa warraatii fi fayyaa warraa mootummaan kun mirkaneessuu akka qabu gaazexeessonni fi pireesii addunyaa bakka fedhe deemee Itoophiyaa keessattuu akka gabaasuu danda'anii akka godhuu fi warra mana hidhaa keessattuu dararamaa jiran hundaayyuu akka gadhiisuu qabu. CPJ'n ka gaafate. CPJ fi dhaabbanni mirgoota gaazexeessota falmatu kabiraa Reporters sans frontières mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addattuyyuu nama hidhaa jira gaazexeessota OMN Mallasa Dirribsaa dabalate warra badii tokko malee hidhee haa gadhiisu jechaa jiranii. Mallasa Dirribsaa gaazexeessaan OMN badii tokko malee hagamma ji'a 8 ol hidhamee jira. Mirgi wabii kaayisaa eegamellee mootummaan Itoophiyaa mirga wabii isaa eegamellee hagammaan tana kabajuu akka didee ka dubbatamaa jiru. Odeeffannoo kenna kabiraatiin ammoo Muhammadi Deeksiso barataan yuunivarsiitii Jimmaa ka guyyaa eebbaa isaa Jawaar Muhammad gadhiifamuu Hacaaluu Hundeessaa haqa haa argatu jedhanii torbaan lamaan durattuu manii murtii mirga wabii eeguufillee hagamma mana hidhaa keessaa gadhiifamuu akka didee akka gad hin dhiifamne ka gabaafame poolisiin magaalaa Jimmaa
murtii mani murtii murteessee kabajuu diduu isaati kadhagamee jiru. Kanaan walitti qabatee koomishiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa namni kun akka hatattamaan gadhiifamu gaafatullee haga ammaan tana Muhammad Deeksisoo gad dhiifamee jiru. Muhammad Deeksisoo wajjin hidhame Mulugeeta Shitee Barataan jedhamuu fi akkasumas qindeessanii hariiroo uummataa kan yuunivarsiitii Jimmaa barsiisaan Wandimuu Laggasee Abbaa Daffaarii jedhamu akka manhidhaa jiru ka dubbatame jiru. Namni sagantaa kana barsiisaan kun Wandimuu Laggasee Abbaa Daffaarii kun sagantaa inni Jawaar Muhammad gadhiifamu jechuun Muhammad Deeksisoo Jawaar gadhiifamu Hacaaluun dhugaa argatu jedhu kana odoo beektuu mormii kana akka miidiyaan waaltaa waan kana kallattiin dabarsu goote mormiin kun akka dhagahamu goote jedhamee ka hidhame. Namni gaafa suni sirbe artistiin suni sirbe kamaayikii Muhammad Deeksisoo irraa fuudhalleen bakka hin beennettu qabamee hidhamee jira jechuudhaani maddeen adda addaa gabaasaa jiranii. Muhammad Deeksisoo haga ammattu hidhaa irra gadi hin dhiifamne. Karaa biraatiin ammoo masarati dhaabaa kenne haga ammaa himatee irrattu dhiyaate hin jiru. Torbaan 3 oli hidhamtee jirti. Masarati dhaabaa kenne dhukkubaa jiraatullee akka ishiin yaalii argattu mootummaan Itoophiyaa akka hin ayyamini ka dubbatamaa jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kasaatii kana ka isin biraanii gaggenne kanumaa fakkaatti odeeffannoo biraa hedduu qabnaa turre. Garuu sa'aatii kenna waan nu hin gahinii fi gara boodattu gaddachaanii odeeffannoo kan hundaayyuu walittu qindeessine isin biraanii gahuu deemna. Mootummaan Misriitii fi Suudaan waliigaltee waraanaatii fi basaasa guddicha jedhamu magaalaa gudditti Suudaan Kaartuum keessattuu mallatteessanii jiranii. Pirezidaantiin Misrii Abdul Fattah al-Siisii sanbata xiqqaa yookaan ammoo saftii kana hoogganaa Suudaanii Abdul Fattah al-Burhaan wajjin akka wal arguu deemanii ka dubbatamu gargaarsa